ani jechuun abbaan manaa kiyya obboleessa mucattii kanaati. Amma garaadha naan jette amma abbaa manaatitti deebiftee rakkoon qabu hayyee. Namni biraa namni ati as keessaa beektu jira? Inni tokko ijoolleen teennee. Eeshi gadi amma furmaan isii maali jette kun makiina irraan bu'uu jette. Furmaan miti jechuun maqaa gosa kanarratti dawwalaa ijoollee teenneen dawwalaa dhaqanii fuudhan kaa. Amma kana dawwaltee kun obubee bira jirti. Telefoonallee obboleessi keenya saarii ka jedhamu kun kennee fi jira telefoona. Sa'aatii kana ammuma kana namni ati jettu kun naa bilbilee na wajji dhaqee mana mobaayilaa kana itti fuudhuu dandeenya. Rakkoon takka jiru hin dawwala ijoollee. Inni soba horii jettan kaataa irra naaf bilbilte kallatti callisaa ta'a warri waan beeyi. Mata nama nyaatan. Amma gadi bu'i nama altuu sana ergi ammuma kana dhaynee fuudhu. Sabboota qabanne isin jettanii sabboota keessa mee namoonni kuma bira kun boona godhaa mana sadii kana shaklat biftu mucattii dubbisi jedhee hundu waattee haa dubbistu. Namni biraa raaseedha. Rabbi sana adda agarsiisu jira. Annamu nama Abboon afitatteetta walqochisaa tura wayii. Fixannee nama sannaa fiduu dandeettaadheeni nama as keessa jira fira kiyya jettee nama sayyoo fide ammuma dhufnee sirraa fuuna achumatti fira isaanii wajjin fedhanaa dhiisan fedhanaa fudhatan rakkataa dura gargaaraa turre ammas gargaaraa jirta nama sanitti finnee ammuma dhufee furmaata isii kennee bira adeemu. Ara maayitii maannarra qabdan. Mee mucattii dubbisuu danda'a. Dubbisi yoo si jala dubbatte kun mubeen mubee bira jirti saadiqiin bira dubbisi si jala yoo isin dubbatte ani baluu jedhini dubbisi. Tinto. Aboo rabbii. Silkii sanillee raafuudhi silkii yoo ittiin kenni yoo ta'in dubbadhu jedhin jala. Tinto salama. Viidiyoo baatuu jette isinis. Ara viidiyoo bahuun danda'u nama baay'ee kana keessatti. Video baata obboleetti. Beekaadhi daarti malee. Beekaadhi daarti bar. Wallahi bartee jirti. Wallahi billahi beekaadhi daan jiru. Laa isiin jira bar itti haasayati si beekti. Laa siimiti mucattiin si barteerti bar mucattiin si buubee biraa si barteerti. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tinto. La hawla wala quwwata yani dhufeen ala geeffadhu silkii wayitu waan itti kennu jiru ana irraa fi sigalcha. Mulbilicha argaa booli muu beekaati bar. Sadafa ustaazni gadhiisa kana. Jaatiin kun guruppii of keessaa cufi kaati moo akkamiin namni guruppii ofirraa cufi jalqaba. Guruppii cufatu mucatti. Ati haasai dura ati haasai silkii itti kennin. Silkii itti kennin haasai wajjin haasai geessi yoo si beekte mindinno hin haasa'u jetti kana haasai wajjin. Yoo sani ta'in silkiilleen hin kennamu daqiiqa ammaa kana furmaata argattee hin taane taanan mana seeraa qaba. Narratti hin qabina warri miyuutii narratti qabdan. Yoo ni muti godhaa sabboona. Yookaan ofiin dandeetta yookaan furmaatan keetta miyuutii narratti qabda. Itti haasa'isi yoo amarti maqaa kee dhoofte. Sabboonaa miyuutiin godhina. Yoo jedhee nambar maal taatan eenyu viidiyoo irraa itti haasa'isi. Waan barbaaddan mooditari kanaafi. Viidiyoon bawaan nama baay'ee kana keessatti. Mucaan haadha manaa namaati viidiyoon baatu asirratti intini viidiyoon bahuu jette waan ta'eedhaaf itti haasa'e imaamu yoo mucaa obboleessa jechuudha. Aboo rabbii so'aan adaraatiin kadhee adaraa giitii go. Adaraa rabbii. Viidiyoon hin jiru itti haasa'e obboleetti ati viidiyoo irraa maal goota nama laaluu barbaadamu. Jaartii obboleessa keetiitii maaliif itti naasuuftuma? Nabee taane haala saaladdiiniiti lubbuu siintoo. Kuweetiin jirta malee Qatariin jirta. Qatariin jira Qatarii irraa dawwale. Eeshi. Amma na beektee? Si beekere. Anta eenyurree? Ayya bakka rakkoon qabuutii bakka mubaarakin biraan socho'ini bakka yookiin gara boona biraan socho'ini bakka achi ijoolleen dhufanii si haa fuudhan isheen socho'in. Waan siin jedhanillee dhagaye ati namarraa dhagaye. Asiyaa. Beektee jirti dhaggeeffataa jirtan. Sabboona. Asiyaa. Wayyee. Mucattiin tun obboleettii teeti.
obboleetti matiyyataa. Kanaafuu obboleessa abbaa warraati obboleetti ma jechuudha. Egaa abbaa warraa isii fuudhe obboleewwanu. Mucattiin noormaaliidha garuu fayyummaatti. Wanni beektu jiraati. Wallahi yani Sabboona ani immoo asitti waan sii sirreessa ishee akka jetteen gaafati maaliif beektaa? Wanni jedheef maammisha ati jechi keessirreedha. Meebii namni amala namaa beeka beeki. La namni booddee waan biraatti si fudhata akka jetteen gaafati ni No rakki waa jechuun Itoo boleettii si turuutee Bela keenya boona dhuguma jedhee maammeen. Maan godhattee karaarta boqottee kalaaruuf raa'oo. Okay. maaliif beektaa maaliif jedhe beektaa Sabboona? Dhiiseera lakkoofsa jara sanii ammoo tana barbaadiiti falli akka bu'u akka fuudhan nu godhi kaasiyaati. Ergiitii anammoo wajji deema. Furmaanni akkas malee hin jiru. Qaamaan dhaqaa wajji deema. Mubaarak irraa buusuudhaaf ati gabbuu lakkoofsa amma irratti bilbilte san irra lakkoofsa naa ergi. Achi dhaynee Mubaarak irraa buufnee biraa deema. Telefoona kennee wajji rakkate halkan fuudhee amma immoo fira barbaanna. Firri itti Sabboona. Asitti beektaa maal goota ati bakka mucatti dhaqee keessoo naasu waan akkanaa yoo illee bakka keessoo ormatti gaafadhaa ishee. Isin warra obboleessa ammallee wanni jiru waan ijoolleen maanuu dafanii dhufuu baatan taate lookishinii ergani taaskii birrii fi keekaa falii fi taasii utaarii keessa kaa lookishinii itti kenni geessitu taaskii birrii kan keekaa falii bakka ijoolleen nutti daadhanii rakkoon qabu jarrummaan naa dubbiftu anuuyyuu dhaqee fuudhee geessa rakkoon qabu ijoollee. ishii taate galatoomaa ishii bakka Sabboonaa irra dawwala. Sabboonaa dadawwalii fi lakkoofsa ergibichi lakkoofsa ijoollee jiraasii kudhan ergi. Akkasuma jedhan. Yaa Rabbi ati na fuudhi. Yaa Rabbi na fuudheti. Mubeen kun beektaa yoo namni dhiisee sammeenya fakkaata malee mubee gisee tokko wallaahi. Balaan na barbaada kaa. Boona. Bakka amma akka goota godhaashee Sabboonaan lakkoofsa isaa mucattii deeme keessoodhaan barreessii fi irraa fudhadhuuti bakka sirreessaa fi bakka ishee hin beetti bakka mucattiin erga wal baraniiru waan ta'eef. Rabbiin furmaata akka uka. Wallaahi. No. Dirqama nama keenya nama rakkate faana dhaabatuun dirqama. Namni waan natti mul'ate lakke akka namni yoonaan jira wal dhaga'uun dirqama waan ta'eef. Isaan maamoo maaliif an si dhokke beektaa isinii naagaleera. Xiqqoo si bakka jira miti namni immoo booddee waan biraatti fudhata beektaa alagaa rummintinii waan gara biraatti naannessaaf kanaaf an si dhokke. Maame atis akkuma bubeen laalitti na laali kaa callise ishii waan sana akkasuma callise gaarii goote wallaahi hin callisu habiibiyaan ayyee boru sin barbaada inshallah okay leencoon fa'i bukkee kan kee jiraame duraan hangalu san. Yoo namni fuudhu jiraate akka jedhame kodhaxxanii fuutu. Ila mubee ani ofii. Laala akka gootu mubee takkitti haadha dinaa ol. Yoo haadha dinaa ol bira illee taatee bakka feete illee taate tilifoona ittiin kennin. Amma sa'aatii kana silkii yaalaa jira yoo amma narraa kaasan ammuma si bira dhufaan. Ini birru fi na kenne ka tinan kede sanna kenne mi la bir na baftenna sirki tin kan mali gol kan adabu barbatu sunja cuma tan kan la faga dara du gubba wallahi razim wanti na da du konju wallahi razim Yeroo gaarii qabaadhaa Oromoo. asilki sa de bisa Oromoos miti. Oromoos beeku wala. Lakkii boo. Mana sanna kenni boo. waan dhuftu gaajee Soshii bakkaasifata. Haala diinaa oli. Naaf hin galle bar ani fakkeenyaaf meen haala ishii na hubachiisa reefin ala ol dhufe gastu warraayyuu turre maalidha rakkoon ishii. Abboona. Safaruma kana gattee. Silkii kaanin bilbilaara qoy silkii kaanin bilbilaara.
Mata sama kapur aku, masa tidak berutama, nama negara, nama tukar bajan be, negara, lo jilat enjal jalan lama. Tadi kita juga dapat jadi kau untuk beg suka apa, beg san juga online. Ini sih. Fani purani mire ujole sab. Mila, mali seni ugat. La bareedu tiya tasgabaa isi galee inni koo bakka itti boqattuuf malee waan biraa hojii si galchine dan si fu'amee qattattaafachaara malee inni waa sirraa argatu hin jiru bar. Bakkan itti boqadhu bara maraani ma boqadha isaa bakkan itti boqadhu nageessu jira inni isaa bakkan itti boqadhu nageessu jira. Kilo rakkoo sirra ga'e akkuma har'a hawaasni ba'ee inni si bira dhaabbatu kana ammas isumatu ba'ee si biyyata ishii rakkoon tokko jiraate si bira jirra bar. Mana bira jirta waan kan keetu sin beeku viidiyoo asin baatu yoo afaan kan keechi keessa keete cambamte waan kan keessa beekaara ni bakka baate iyyuu si beekan jiru. Bareeddu tiya abshirishee isa isin bartaa guyyaatti na bartu jira. Ninnufaa bara ninnufaa. Ninnuftaa? Kootu inshaallah. Sadiq. Sadiq kalau tu beri mimi. Isa galateeffadhee wallah galateeffadhee. Jaartii qabu rigaa tigoorlaat. Jamila ana katta alaala na dhaante osoo na bira dhuftee na rukuttaa jechuudha. Anumaan kaleessi fudhadha sin jechaa turedha. Galatoomi ishii nuyi koo si bira dhaabbanne si jajjabeessuudhaaf malee akka nu arrabsituufi miti. Laali sin viidiyoo asin baatanii baran nama malaa gadaa dheeratu kana na jibbisiisa wallaahi laziin. Ani viidiyoon bahu jaartii guddoodha biibtiitii yaa'ati koo daa'ima dhalattuudha baatullee. Badan nanti maaf dararsa. Sadiq. Harka ummata irra jirtan sodaatiin jedhiniini mana ummata kan biraatiif iyyuu lafaa kaafamaa kan turedha. Isheen immoo kan saba kanaa ta'a maal taati? Mana mubaarikiin biratti akka nama waa gargaaramee arginu. Mubaarikiin biratti eenyutu rakkatee beeka bakka. Baay'isawee mubee furmaata nama baay'ee taate ummanni keenya ummanni keenya kuusaa dhugaa rabbii taanaani ni respect saatii ofii keetii rakkoo irra jirtu iyyuu namaaf rakkoodhaa dhaabbataa turte kun ashkaabbatu minaaminii miti ummata keenya dhugaa jiramu namni nama hin galatoonfanne rabbiin hin galatoonfatu jedhan sinii galeera miidiyaa kanarratti gochinni godhaa ture akka inni nama bira dhaabbataa ture keenyarraa darbee haadhotii sooriyaatii fi yamanii jiranu gochatti godhaa turte illee ustaazota meeqatu du'aa isii kadhataa jiru habiibii kiyya rabbi si haa jabeessu ammallee wallahi maqaa koo nama sukkaar fooq sukkaar fooq laazim nama ajaa'iba abboo jedha argisiisa si laasoftan muudiyatti qabate. Maaluma nakkootu si argame ani mubaarak irra sheernaa godhaan jenne mubaarak musammanaa waamaan jenne maaluma ta'u na bira si fichisiiseme. Nan balleessan jedhe kaa. Rabbuma sii fide. Alhamdulillah jedhe. Natti balleessitee dhuftee nafuuchuu balleessa kee uummata Oromoo dhiifama gaafadhu naan jedhaarti. Alhamdulillah jedhe rabbitu na sii kennee jedhiinatti. Hubee. Gaafadhee jira dhiinqaan hima baay'eetiin iyya nama 4,000 irratti fira sii fidu si gaafadhe. Akkas. Sabboonaanos maal balleessan himna? Sabboonaanos. Isa amma bakka sii godhe. Isa fira sii barbaade. Kami kita besar mana? Kamu jatara kasamiti miti sabboonaan kaameraa banatini. Kamera mana tuh mati kodor. Malam beka sila banatee laga rukaam. Isa sila jalqaba dhufeennan banadhu kaameraan jennee neeti. Eessa? Wala lazim. Lazim. Nama boru argite saalfattu sabboonaan. Boru argite saalfatta wallahi. Eenyu? Sabboonaa. Sabboonaa argaa jira bari. Dura soo odii jira na fakkaata sabboonaan sun. Bakka inni jiru beeku malee tokko tokko isaa hordofaa ture. Maaliga? Nama akkanaatti sabboonaan. Boru saalfatta gaaf tokko. Maaf saalfadhe? Waan akkas na godhaartu kana anallee arrastu kana. Wallahi ani nama eenyu muudina irra qabate nama dalagaa na seensisee dalagachuu barbaada dalagachuu barbaada. Nama dalagoo na seensisee jedhe wanta tokko wanta inni godhu hin jiru jechaadha. Nama ammootu iyyuu tiktookii na seensisee. Foolootti guddifadheera nama miilee tokko 500 wallahi. Wallahi jechaadha. Wallahi fooloo jette bisi laga nama fooloo miilee tokko 500 fooloo. Miilee tokko 500. Amma wantan irraa kaasaa jedha nama laayifii sini warri fooloo si godhe mul'is irraa kaasaa. Bitti kunuun. Maaliif? Isaatu qalate.
Ani koo kan ishee immoo nama dhiba bar. Ati fudhattee deemaa sitti qabsaati maa inni koyi maal gootaa? Ergama jira obboleessa koo ergama jira siluma kana dhufeetii dhumti kun ergama qaba. Yoo beekte na gargaari. Yoo hunda hin beekne mootuyyuu bakka. Sabbonaatti si kennee man. Sabbonaatti si gargaaraadha. Maal si balleessidhaan magaalaa qabdu wajjin nyaanne anaasi. Maaddi tokkorraa nyaanne. Lala naqqisuun taa'in naannoo mana kan keetti nyaadhee bahe. Wallaahi lazim naqqisiisuun na godha. Quba kaayee uffaqisiisa warra barkaaba. Uffaqisiisuu fi maali? Maal balleessee naan? Baguma kaameeraan jiraate tu kaameeraan hin jirre salaa salphadhee kaa. Osoo kaameeraa irratti namni kumni shan kumni jaha kaleessa si argaan turre karra salphadheera. Kumni shani anaa ragaa baya musii ragaa baa namoota. Siif ragaa ba'a. Siif ragaa ba'a. Baguma kaameeraan jiraate wallaahi. Nama nuan kanaaf allaahi biiraan deema. Giseen. Ilma namaa nama nuan kanaaf allaahi bii mana deema wallaahi. Wallaahi. Lazim abii biiraan inshallah. Mani daate deebi qaalitti qixxaabuu. Eenyu? Maadiri. Ammaani sittan balleessee jechuudha si fuudhee galee uffata si toffisee waliin nyaanne waliin dhunne raftee ijoollee shamarranii sadii wajjin raftee bultee amma dhaqee kabajaa ganama argan keessa wajjin zooraara dhaqee moobaayilii sii fuudhee dhufuu nan balleesse. Badee miti. Inumaayyuu uummata Oromoo gadi bahee dhiifama gaafachuun qaba. Akkasii miti. Maayyuu uummata Oromootiin dhiifama uummata Oromoon tala keessanii tala dubaraa bakkeetti. Achi geessee sabboona fa'aa bira dhiifama si gaafachaa jira jedhiin ciisee midhaan sanillee sirraa deebifnee di. Obboleen sun haqqisuuf deemaadha itti. Mastaawotiin eega rabbii jira. Waa takka dhaga'uun barbaadu bas. Mastaawotiin dheenish. Kilmaa takkitti dhaga'uun barbaadu. Ishi wala kilma. Darbee miti. Wala kilma. Ka darbe qara darbe amma eessa jira bakki nan jiru Imaaraatii jira. Immoo Suudiyaa, immoo Itoophiyaa, immoo Joordaan. Imaaraat. Ka jiru Imaaraat. ما اسمه أنا سوي شيء والله اوكي ما اسمه ما يقدر اسمه كمان. ايش جبتيكم؟ ايش بلسينا؟ انا بدو ديفيس لا اله الا الله مدامي يا دكتي مدامي كو دريم بروجد ما دلها تشوم برباد بس كيس بدو مبارك بيقلوا برباد انيمو إثيوبيا يو قلتي برا سدبون كان كباي وفاتا ايه نانغالشين نانغالشين ده بيا كان كيس ربي جدار تشوم برباد كان زلي زغد اموتو ميت دالتي بس بكاوندا يوندم تادبته لبا تناچانين قطا كان كلندي كتين فيس كوده في كتين في اچي سي فودف كانسلي ثيم بيتي كلام موتوم بيا كنا مالي فيلم مودر بالك تبكي ارغيته فوتي جري كانسلي نقولنا نغلچ اكازيمي لا موتوم مالي سينغال اسم موتوم مالي إثيوبيا كذا باسبورت دي من بعدني يو ونا تاتن يو ديفمو سي غافدو ديفمو مالي yoon dhiifama si gaafadha jechuudha mootummaan Dubaay akka biyya kanaan hin baasne dhiifama si gaafachuu hin danda'u ansiin giiftii koo jedhe ati dhiifama naan guuture akka nama eda siree irraa bu'ee lafa sii ciisetti dhiifama naa godhi dikka kaansil nan gochiise rabbeeti kaansilumaa fi waa isin Itoophiyaa keessaa yoo baatan paaspoortii baafattanii yoo biyya namaatii qaamaa dirasiiftan bakka alaa keetii keessan jechuudha. Okay. Badiin kana hunda balleesse maal na rabbi. Baduma koo wallaale geefti. Ati haasoo badiiftee wanti dhiyeessitu. Edaa kan keessa dafaa faffaayyuun ta'u. Edaa kan keessa dafaa. Edaa. Edaa kan keessa dafaa faffaayyuun ta'u narratti sarrafinii jedha. Edaa kan kee. Naan galle edaa kan keessa dafaa faffaayyuu maal? Muubi maaliif waliin qalladuun dhiisneeti kooyi. Qaldii baay'eetu kun nagaraa isaarra biyya kana keessaa kaansilii taatee galuu barbaadamoo jiraachuu barbaaddaa gaaffiidha ilmoo namaatti na gaafate dirqama akkan jiraachuu barbaadu himuun qaba. Isin nagalchiistanii haala galfachuuf shamaman biyya kana keessaa nagalchiistanii haala galfachuuf taa'artu qiimina irraa qabdu natti fakkaata ani immoo nan kadhataara
Kana mata kote chudu. Boleh saya kabda tak aku. Jamu. Boleh saya kabda. Boleh saya kabda mau boleh saya kabda. Yo boleh saya kabate. Nanti kini. Berbahasa makina kita busa sikat sana. Bisa timut. Segala. Wali kirti. La foto berbahasa nasi kinon. Segala sa foto kur bicara nanti kini sana. Sikinu. Kaba berbahasa. Kiyele sikinna. Kasale sikinna. Sifar bunna. Tuguma ako mo janjat chaka hoy dimo sharika hoy kese ndimar sabona mandara hoy kese jira sabona de kashan tuna fa wala ka sharika hoy kese jira mala boleso jamila nanno kana kese tese si shakira magala barbadi si magala nanno burji khalifa manamen wala kasi man tawla nyetti yana betima sila mana boda. Wallahi la kobel jirte ta. Bada angol nangam bare do fancy mucho sati. Mamla bote to wallahi kun ola ke mana boda ti lakete. Sabona mana boda ve tadi. Manni ko yu amana no boda sa nanga obar. Mal jette kuni mana ko ke sa baate mana boda tu fatte mal jette. Sila ola tu ke sa tu gorama boda jette. Wallahi. Sila jette kuni bakela bate ole galle malle kana ola ke sati korram mo na ke se jira tana jette mana kemo mana boda aso ko mala ki jette mana ko mabulte ka alhamdulillah rabbina baase mana ko diwan jenni mana bona nge se beta mana ko di bude mali sila kuni ola ke sati korram mo na makesa kala ki bongalo ngati ai sati korram الله أكبر سكتي قرامة جلالة تتفكر أنا أبشر حبيبي قافة كنا ما كتما mube amma mositu yo wate oromona daga jettu qabda ammati wallahi sagale kaadho amasi sodachu jalqabeera no bolesa kiyya mangisti ko siba nanu ija keenyaati inde wanta kana amma sirratti raawwatamuun qabu